Harkafune akkam jirtu daawwattu ta Kenya odu amman nu gae qabanne dihanneerra motumman Ethiopia afiyae manamari bakka buwota ummata obbo abba dula gammadarra passporti sani ittin biyya alaatti deddeebi'an harka fuudhuu isaa madden Kenya gabaasan akkasumas kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi miseensa koree giddu galeessa adda dimokiraatawaa warraaqsa ummattoota Ethiopia kan ta'an obbo Dirribaa Kumaa harkaas paaspoortiin harkaa fuudhamuu isaa himamaa jira. Dhimma maaster pilaanii Finfinnee walqabatee hoogganoota dhaadiyoo fi federaalaa gidduutti rakkoo guddaan uumamuu erga jalqabee as muddamni guddaan uumamuu isaa ni beekama. Paasporti isaanii hoogganoota dhaadiyoo kanneen irraa fuudhuun rakkoo ammaan kan Oromiyaa keessaatii wajjin kan walqabatu ta'uu isaa mirkaneessuuf yaaliin gochaa jiru itti fufeera. Ibsi dhimma barattoota ajjeefamanii fi maaster pilaanii Finfinnee irratti obbo Abbaa Dulaa Gammadaa fi hoogganoota biyyattii biroon kennamaa jiru akka wal faallessu gabaasaa turuun keenyas ni yaadatama. Oduun ammaaf qabannee dhiyaanne kanuma nagaatti.